Okay. Sorry muutii ture. Okay. Waaqa nu gargaareetiin jedhe carraa jireenya kennaa isa jireenya keenya sirreesseetiin jedhe isa jireenya keenya eegeetiin jedhe dhugamaan karaa addaatiin waaqa guddaa galateeffanneetiin jenna. Okay. Mee gara qorannaa keenyatti seenna tariitii sagaleen dogongoraan muutii ture. Kadhata keessatti hundi keessanii akka bakka jirtanitti akka kadhataan sagantaa kana jalqabdan nan amana. Mee ammallee irra deebi'ee kadhata gabaabaa goonee jalqabna. Uumaa keenya carraa nu kenniteef ulfaadhu dubbii kee nu barsiisi. Onnee keenya dhugaa keetiif dhugaa keellee onnee keenya fatiban. Hundaa hangootuuf ulfaadhu maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhannaa abbaa. Ameen. Okay. Galanni waaqa haa ga'u. Amma dubbiin yeroo kana macaafa qulqulluu keessaa ilaalleetiin jennu maaf akka waaqayyoon uumeetiin jedhe maaf akka kaa'amneetiin jenne laalleetiin jenne jechuudha. Tiksiin jalqaba dubbifneetiin jenne akkuma gubbaa irratti mul'achuuf yaaleetiin jedhe Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 40 irra mee yaada jiru dubbifnee jalqabneetiin jenna. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 40 irra yaada jiru dubbifnee yaada tokko aga tiksii wangeela Maatiyos keessaa, Maarqos keessaa, Luqaas keessaa akkasumas immoo Yohaannis keessaa tiksii tokko wal fakkaatu dubbifnee achiin booda ammoo mee qorannaa keenya seenneetiin jenna jechuu kallattiin. Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irraa 40 irraa akkas jedha. Yesuus namni isin simu ana simuu isaati. Namni ana simu isaana erge simuu isaati jedha. Chain of command yookaan ammoo funcaa ajajaa. Namni ana simu, namni isin simu ana simuu isaati. Isin keessaan ana simuu isaati. Namni ana simu ammoo isaana erge simuu isaati jedha. Mee tiksoota wal fakkaatu kana dubbifnee kaaneet itti deebina. Maarqos 9:37 irraa akkas jedha. Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 37 irraa akkas jedha. 37 irraa isin dubbisaa. Mucaa akkasii tokko maqaa kootiin kan simu ana sima. Kan ana simu kan na simu immoo isaan erge hin sima malee ana simuu isaa miti. Ana simuu isaa qofa miti. Wadhaa. Mucaa kana yookaan ammoo isa ergame kana namni simu ana simuu isaati. Inni ana simu immoo isaan erge simuu isaati. Simachuu. Kanaaf namoonni Kiristoosiin dhugamaan bakka bu'anii ergaman yeroo dubbiin dhugaa dubbatamu nama sanii miti ka dubbataaru. Isa keessaan ka dubbataaru eenyu? Kiristoos. Karaa maalii? Hafuura isaa. Kiristoos yeroo lafa kanarra ture abbaan karaa isaa karaa Kiristoosii lafa namoota maal ta'e mul'ate. Ammallee tiksii biraa dubbifna. Luqaas 9:48. Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 48 irraa ammallee jechuma wal fakkaatu dubbifna. Jechuun baay'ee waan haarawaa ta'eetu duun taane jechuma wal fakkaatu dubbifneetiin jenna. Isaaniin immoo mucaa kana maqaa kootiin kan simu ana simaa. Kan ana simu isaana erge simaa. Isin keessaa hundumaa irra kan xinnaatu isa guddaa hin ta'a jedheen. Amma inni mucaa kana simu ana sima. Inni ana simu isaan erge sima. Isin keessa foormulaa tokko itti maarama. Isin keessaa inni gad jedhu hundumaarra maal ta'a? Guddaa ta'a. Kiristoos ulfina ofii gad diqqeessee gad deebi'ee nu fayyise jechuudha. Kanaaf gad deebi'ee ulfina abbaa isaa maal godhe? Mul'ise. Nullee Kiristoosin mul'isuuf maal ta'uu qabna? Gad of deebisuu qabna jechuudha. Eenyummaan keenya gad deebi'uu qaba. Iddoon an argachuu qabu gad deebi'uu qaba. Salphachuu qaba. Salphachuu qaba. Gad deebi'ee yoo jedhe isaaf maal godha? Ulfina kenneef jedha. Amma Kiristoos kan ittiin nu fayyise yaadni Kiristoosin keessa ture kun maal haa ta'u jedha? Isin keessallee haa ta'u jedha. Sababni isaa Kiristoos ulfina waaqummaa abbaa wajjin waaqummaa isa wal qixxeessu oduu qabu gara namummaa isa nama kufeetti gad bu'eetiin jedha. Kanaaf sammuun kun isin keessaa jiru jedha. Asirra gabaabaan maal jedhaa? Inni mucaa kana simatu ana simata. Inni ana simatu isa in erge simata. Jedhee ka'ee mallattoo simatamuu kanaaf inni bu'uurri akkuma Kiristoos gad of deebise of deebisuu akka qabnu Luqaas keessatti waa kaa'a iccita wayii kaa'a.
Maarqos keessatti sila yeroo dubbifnu mucaa kana jedhe. Maatiyoosin keessa garuu mucaa kana jedhe. Kallattiin namni isin simu ana simaa namni asimu isa ergisima jedhee hin jiru. Waan ukaade maaliif gaddi qaatuun gaduuf qabuun pirinsipilii mootummaa waaqaati. Meekines laawuneesines no seera dhabummaa oduu hin taane seeraan yookaan ammootu of bitu garlaayinis jechuudha. Okay. Inni biraa Wangeela Yohaannis 13:20. Wangeela Yohaannis 13:20. Achirraa immoo akkas jedha. 13:20 irraa. Dhugumaan isinitti himaa. Namni isa an erge simatu jedhe as keessatti. Dura namni isin simatu isa an erge specifically nama Kiristoos erge kan simatu ana simachuu isaati. Namni ana simatu isa ana erge simachuu isaati jedhee isaanii dubbate jedha. Wangeelli Yohaannis amma immoo waa iccita deebi'ee waatti kaa an erge kan jedhu. Isin simata yoo jedhu tariitii akkanumaan namootuma hundumayyuu akka waan simachuu qabnuutitti Maatiyoosiin keessatti. Maarqoosiin keessatti ammootu mucaa jedhee dubbate. Luqaasiin keessatti ammootu isa gadhuuf qabu, isa gadhuuf deebisu jedhee iccita wayii kaa'e ammallee. Wangeela Yohaannisiin keessatti ammootu isaani erge. Ka simatu ana simachuu isaati. Inni ana simatu ammoo isaana erge simachuu isaati. Eenyutu isa erge? Kiristoosin eenyutu erge? Abbaa isaati. Abbaa isaati. Wangeela Yohaannis keessatti yeroo tokko maal jedhaa? Isin hundinuu ana dhiiftanii sokkitu. 16 irratti 16 Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 32 irraa akkana jedha. Yeroon isin itti kophaatti ana dhiiftanii gara mana keessaniitti bittimmooftaniin dhufaa. Amma iyyuu immoo dhufeera an garuu kophaa koo miti. Abbaan ana wajjin jira jedha. Kanaaf inni isa erge yeroo hundumaa isa wajjin jira jechuudha. Amma chain of command kana keessatti waan tokko akka hubanne nan yaada. Akka ofii kooti yeroo dubbisu hubadhetti isinis waan tokko hubattanitti jedhee yaada. Namoota Kiristoosiin ergaman tokko namoota gaduuf deebisan namoota biratti tarii tuffataman isaan garuu Kiristoosiin ergaman namni isaan ofii fudhatu Kiristoosiin ofii fudhachuu isaati. Namni Kiristoosiin ofii fudhatu ammootu eenyu ofii fudhachuu isaati? Abbaa ofii fudhachuu isaati. Sababni isaa macaafni qulqulluun akkana jedha. Macaafni qulqulluun akkana jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti hundi kennayyuu beekna. Karaan dhugaan jireenyi anaa jedha Kiristoos. Eenyullee ana malee gara abbaatti dhaquu hin danda'u jedha. Garuu Maatiyos boqonnaa 11:27 irratti abbaan koo waan hundumaa dabarsee anatti kenneera. Abbaa duwwaatu isa beeka malee ilma kan beeku tokkollee hin jiru. Ilma isaatii fi warra ilmi isaa isaanitti mul'isuu barbaade malee abbaa kan beeku tokkollee hin jiru jedha. Kanaaf dhugama ajaja keenya keessatti, ergama keenya keessatti abbaan Kiristoosiin nu jechuudha. Inni kun mul'ata boqonnaa tokko irratti ifa godhee lafa kaa'a. Mul'ata boqonnaa tokko lakkoofsa 1 irratti ajaja kana chain of command kana akkana jedha. Kun mul'ata Yesuus Kiristoos. Kun mul'ata eenyuti? Yesuus Kiristoos. Isa inni ittiin waan dafee ta'uuf jiru hojjettoota isaa agarsiisuudhaaf Waaqayyo biraa argate. Waaqayyo biraa argate. Eenyu? Kiristoos. Maal godhuuf? Hojjettoota isaa mul'isuuf. Innis ergamaa isaa Waaqarraa ergee kana hojjetaa isaa Yohaannisitti beeksisa. Tole. Yohaannis Kiristoos Abbaa yookaan Waaqayyo. Kiristoos ergamoota ofiitti fayyadamee waan ta'uuf jiru eenyutti mul'ise? Yohaannisitti mul'ise. Akkuma ergaa isa wangeelota keessatti argaa dhufan jechuudha. Inni ana isin fudhate yookaan ammootu Yohaannisin jechuu as keessatti. Isa ergamaa kana isa Kiristoos erge kana kan fudhatu Kiristoos fudhachuu isaati. Kiristoos inni fudhatu ammootu isa Kiristoos erge yookaan ammoo isa Kiristoos ergee fudhate abbaa fudhachuu isaati.
cheenii qajeelaa qulqulluu ka macaafa qulqulluuti. Itti deebi'an mallee lammaffaa Qorontos boqonnaa 5:19 irraa ammallee cheenima kana lafa kaa'a. 19 irraa akkana jedha. Kunis Waaqayyo irra daddarbaa namoota itti lakkaa'uu dhiisee karaa Kiristoos biyya lafaa ofitti araarsee jechuudha. Karaa Kiristoos biyya lafaa ofitti araarse. Waaqayyo. Ergaa araaraa isa kana ammoo hadaraa nutti kenna. Ergaa araaraa kana ammoo hadaraa nutti kenna. Isa Kiristoosin ofi araarse kan nullee namoota gara Kiristoositti akka finnuuf. Dubbiin araaraa kun nu kenname jedha Phaawulos. Egaa nuyi afaan Kiristoosii taanee ergamneerra. Afaan eenyu taane? Afaan Kiristoosii. Kiristoos abbaa bakka bu'ee gara biyya lafaatti dhufee duuka buutota leenjise. Duuka buutonni afaan Kiristoosii ta'anii namoota addunyaa waamaa turan. Nuttis kan kenname isa kana. Waaqayyo karaa keenya isin hin dhageessifna. Waaqayyotti araaramaa jennee qooda Kiristoos taanee isiniin kadhanna jedha. Isiniin kadhanna jedha. Kanaaf dubbiin Waaqaa ajajni cheeniin ittiin samii irraa abbaa irraa karaa gooftaa Kiristoos nu bira nu ammoo foolii Kiristoos taanee namootatti mul'achuu ambaasaadarota taanee namootatti mul'achuu akka qabnu macaafni qulqulluun lafa nu kaa'a. Tole Kiristoos lafa kanarratti ergamuunsaa abbaa bakka bu'uu yookaan ammoo abbaa namatti mul'isuu keessatti karaa biraatiin ulfina Waaqa abbaa mul'ise. Mee Wangeela Yohaannis 13:31 irraa akkana jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13:31 irraa Oromiffaaf Ingiliffaan illee ilaalla. 13:31 irraa Yihuudaan erga gadi ba'ee booddee Yesuus egaa ilmi namaa ulfina argachuu isaati. Waaqayyos isaan ulfina argachuu isaati jedhe. Amma yeroon itti Kiristoos dabarfamee kennamu Yihuudaan inni Kiristoosin dabarsee kennu yeroo gadi ba'e amma ilmi namaa yookaan ammoo ilmi namaa ulfina argachuu isaati. Yeroon ilmi namaa itti ulfina argatu dhufeera. Waaqayyos karaa isaa ulfina argata. Let I read from English. Akkas jedha. Therefore, when he was gone out, Judah, Jesus said, now is the Son of Man glorified, and God is glorified in him. In whom? In his Son. So, being in this world of Christ is for the glory of God. His life, his death, his crucifixion, even all his life is for the glory of God who sent him. So, being here in this world is also, we are for glory of Christ. Our life, even our days, all what we do have to be for glory of God. That's why Bible says that when we eat or drink or do everything, do for glory of God. So we are here in the world for glory of God. Kan lafa kanarra ka jirruuf hundi kennayyuu Kiristoos yeroon inni itti dabarfamee kennamu tariitii Yihuudaaf tariitii namoota biraatiif salphina jedhamee yoo malaallamellee fannifamuun Kiristoosii isaafillee ulfina abbaa isa ergeefillee ulfina. Sababni isaa dhalli namaa deebi'ee akka fayyuuf karaatu kaayame waan ta'eef. Waaw! Itti aansinee Wangeela Yohaannis tokko irratti dhandhee iddoo tokko dubbifna. Tokko boqonnaa 4 irratti akkas jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:4 irratti yaada bareedaa tokkotu jira. Maal jedhaa? Jireenyi isa keessa ture jedha. Kiristoosiin keessa. Jireenyi illee maal ture jedha? Ifa dhala namaa ture. Or 1:4 irratti ammutu waa'ee ulfinaa wajjin wal qabsiisee laaluu waan barbaadeef 14 irraa dhandhee dubbifna. Akkas jedha. 14 irratti sagalichi nama foon ta'ee nu gidduutti buufate.
ulfina isa ayyaanaa fi dhugaadhaan guute argina. Ulfinni isaas isa ilmi tokkichi abbaa isaa irraa argatu ture. Kanaaf ulfina isaa Kiristoos eenyuun irraa argate? Abbaa isaa irraa. Isa argatu ulfina. Kanaaf Kiristoos lafa kanarra jiraachuun isaa ulfina Waaqayyoo mul'isuuf. Ulfina isa eenyu irraa argate? Abbaa irraa argate. Kana bal'inaan ilaalla booda. Maaliif? Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 keessatti kadhata isaa dhumaa keessatti maal jedha? Yaa Abbaa ulfina kanaan dura si bira qabuudhaan malee maal godhe? Ulfeessu glorify me jedha. Deebi'ee gassiqaa mootu ulfina ati naaf kennite isaaniif maal godheera jedha? Kenneera jedha. Chain of command isa jalqaba irra kaa'amne akka hin daganne. Mee hojii ergamoota 3:13 irraa waan tokko ilaala. Hojii ergamoota 3:13 irratti akkana jedha. Kana ilaaluun kenna lafa kanarra kaayyoo addaatiif akka jiru. Waan salphaaf akka hin jirre akka hubannu barbaadeeti. 3:13 irraa isin Yesuus Phiilaaxoositti dabarsitanii laattan. Isin Yesuusin Phiilaaxoositti dabarsanii laattan. Yeroo inni isa gadi dhiisuuf murtoo godhettis fuula yaa'ii isa dura dhaabbattanii isa gantan. Waaqayyo inni kan Abrahaam, kan Isaaq, kan Yaaqoobi, Waaqayyo abaabilii keenyaa garuu hojjetaa isaa kana olol qabeera jedha. Olol qabeera jedha afaan Oromoo. Ingiliffi isaa garuu glorified him jedha. 13 irraa akkana jedhee hin dubbifanna. God of Abraham and of Isaac and of Jacob, God of our fathers, he is God the Father, has glorified his son Jesus, whom you delivered up and denied him in presence of Pilate when he was determined to let him go. Amazing. Let him go. Eenyu inni akka Kiristoos gadhiifamuuf kan murteesse? Phiilaaxoos bar. Phiilaaxoositu murteesse gadhiisuu isaatiif. Garuu eenyutu dabarsee isa kenna akka inni gadhiifamu eenyutu godhe? Geggeessitoota warra nu amantii qabna jedhan. God forbid. Waan inni kana nu haa oolchu nu haa baraaru. Addunyaan namni Kiristoos hin beekne Kiristoosiif yeroo iddoo qabaatu. Warroonni dhugaa beekna jedhan garuu Kiristoos irra garaa yeroo jabaatan. Kun dubbii hama. Okay. Waaqayyo garuu maal isa godhe jedhe? Isa glorify him. Ol isa qabe. Ulfina isaaf kenne. Hin ulfeesse. Maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Okay. Kanaaf lafa kana irratti jireenya jiraataa tureera Kiristoosiin ulfina siif kenneera jedha. Waan ati jette hundumaa raawwadheera jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 irraa yeroo kadhata dhumaa kadhate. Okay. Jireenyi kiyyaaf keessanu aniif isinoo lafa kana irra jiraachuun keenya. Mee oduu garasitti hin darbini lammaffaa Tasalonqee 2:14 irraa iddoo tokko dubbifanna. Lammaffaa Tasalonqee boqonnaa 2 lakkoobsa 14 irraa maal jedhame? Lammaffaa Tasalonqee boqonnaa 2 lakkoobsa 14 irraa yaada akkasii argina. Yeah, whereunto he called you by our gospel to obtaining of glory of our Lord Jesus Christ. Now we receive the glory of our Lord Jesus Christ, but the Father gave glory to his Son Jesus Christ, and we receive the glory of Jesus Christ, like that one of chain of command. God sent his Son to the world, Christ sent us to the world. God glorified in his Son and Christ glorified in us. That's just how we represent Christ to the world. Kanaaf abbaan Kiristoosin ulfina kenneef Kiristoosin keessaan ulfina argate akkuma yeroo Kiristoos dubbate amma yeroo ilmi namaatti ulfaatu yookaan glorify yeroo ta'u abbaan illee isa keessaan akka inni glorifaatu. Kanaaf hojii gaarii keessan arganii waaqa samii akka galateeffatin hojiin gaariin keessan namoota fuulduratti mul'atu. Kan jedhu isa kana Filiphisius 4:19 irraa immoo akkas jedha. Filiphisius 4:19 irraa yaada akkas jedhu jira. 4:19 irraa isin dubbisa. But my God shall supply all you need according to his rich in glory by Christ Jesus. Waanni eebba araara isaa isiniif haa kennu akka ulfina. Amazing.
kudha sagal irraa mee Oromoo akkamitti keera laalla. Waaqayyo koo akka badhaadhummaa isa dinqisiisaatti karaa Kiristoos Yesuus waanuma isin barbaachisu isiniif guutuuf jira jedha. Badhaadhummaa isa jedhu kana Ingiliffi jechuma gubbaarra fayyadamaa tureen fayyadamaa. But my God shall supply all you need according to his rich in glory by Christ Jesus. So, glory of the Father through the Son to us. That's what makes us to represent Christ to the world. That's only means to have a glory of Christ. Ulfina isaa qabaachuu qofa. Glory of the Father through Christ to us. Kana qofa yoo taane ergaa isa dhugaa addunyaaf lallabuun ka danda'amu. Kana qofa yoo taane foolii isa dhugaa Kiristoosii addunyaatti dhageessuu ka danda'e. Yoo akkas hin taane hin danda'amu jechuudha. Hin danda'amu. Waaqayyo garamitti nu waame Qolaasiyaas 1:12-13 irratti akkana jedha. Qolaasiyaas 1:12-13 irra Ingiliffaaf Oromofarraa dubbisaa. Giving thanks unto the Father. Akkuma kana jedhaa turre. The Father, Son, and us. Chain. Giving thanks unto the Father, which has made unto us meet to be partaker of inheritance of the saint in light. Ifaan qooddattoota hirmaattota dhaala warra qulqullootaa kan godhe. Who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear Son. Gara mootummaa ilma isaa isa jaallatamaatti isa nu dabarse Waaqayyo Abbaadhaaf galanni haa ta'u. Galata kennaafi jedha. 12:13 irratti mee Oromoffaan illee yaada jiru dubbifna. Akkana jedha. Abbaa keenya isa ifa Waaqa irraatti qooda warra isaaf qulqullaa'anii keessaa hirmaachuu isin dandeessiseef galata dhiyeessa. Inni aboo dukkanaa jalaa nu baasee gara mootummaa ilma isaa isa jaallatamaatti nu dabarse jedha. Okay. Mootummaa ilma isaa keessa jedha jechuudha. Isa Kiristoos dhufee hundeesse. Kanaaf nullee amma addunyaatti kan lallabaarru ergaan ittiin ergamne mootummaa isaa addunyaatti lallabu. Dura mootummaa isaa keessa akka jiru ofii keenya baru. Mootummaa lafa kanaa miti keessa kan jiru. Imma mootummaa lafa kanaati miti kan qabnu. Mootummaan lafa kanaa ajjeesa, gadada, gidirfama, kayaada sammuutii samiitiin hin geggeeffamne. Isa dhibbata. Nuka keessa jirru ammootu mootummaa samiiti. So lafa kanarra mootummaan lafa kanaa Kiristoosiif hin taane nuufillee hin ta'u. So we are representing Christ to the world, not representing world to Christ. Amma wanti nama jibbisiisu, wanti nama gaddisiisu, we are representing world to Christ. Addunyaa bakka buunee Kiristoosii wajjin deemuuf yaalaan. Addunyaa bakka buunee. Waaqayyo kana jalaa nu haa baraaru. Nu ka bakka buunu Kiristoosiin bakka buunee addunyaa keessatti salphina isii, kufuu isii, cubbuu baduu isii addunyaatti mul'ifneetiin jedha. Because we have glorified through Christ. Kuni kan inni ta'eetiin jedhe macaan qulqulluun kenna Qolaasiyaas 1:27 irratti akkuma dhawe Christ in you the hope of glory. Ulfina isa argachuuf jirruuf qabata kenna Kiristoos isa isin keessa jirudha. Well, Kiristoos isa isin keessa jirudha jedha. Mul'ata Roomee 6:4 irraa akkas jedha. Roomee 6:4 irraa. Yaada akkas jedhu jira. 6:4 irraa isin dubbisaa. Nuyi cuuphamuudhaan du'a isaatiin isatti dabalamne isa wajjin awwaalamneerra. Kiristoos humna abbaa isaa isa ulfina qabeessaan warra du'aa keessaa akkuma kaafame nuyis immoo jireenya haaraan hin jiranna jedha. Jireenya haaraan hin jiranna jedha. Maal taanee jechuudha? Du'aa kaanee jechuudha. Maaliif? Ulfina isa humna qabeessa sana. So glory of God. Akkana jedha 6:4 irratti. Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should be sorry. Therefore, we are buried with him by baptism unto death, that like a Christ we rise up
from the dead by the glory of the Father. By glory of the Father, Christ rise up from the dead. We are also raised up with Jesus by glory of the Father. That's why make us glorified through Christ. This is by his spirit. Okay, mee kana kallattiin roomima kana 8:11 irraa akkana jedha. Asirratti Christ rise up by glory of the Father. 8 irratti ammoo 8:11 irratti akkana jedha 10 irraa. 11 irraa dubbisa. But if the spirit of him, spirit of who? That rise up Christ. Let we read. But if spirit of him that rise up Jesus from the dead dwell in you, who rise up Christ from the dead? Father. So if his spirit in us, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal body by his spirit that dwell in you. So his spirit is his glory. That's why we rise up by glory of the Father. Kun duunee du'aa ka'u. Inni kun yoom raawwata? Cuuphaan raawwata. Cuuphaan yeroo raawwatu Yohaannis cuuphaan akkana jedha. Ani bishaan isin cuupha. Inni dhufu garuu maal isin cuupha jedha ture. Hafuuraaf hafuura qulqulluuf ibiddaan isin cuupha jedha ture. So receiving his spirit is receiving glory of Christ. Amazing. Chain of command kana keessatti Kiristoos hojii ergamoota boqonnaa 10 lakkoofsa 38 irratti hin dibame. Maaliin? Hafuura qulqulluu dibameetiin jedhe. Nullee hafuura qulqulluu maal ta'an cuuphamneetiin jedhe. Eenyutu nu cuuphe? Kiristoostu nu cuuphe. Abbaan ilma isaa maal godhe? Hin cuuphe. Hafuura qulqulluun. Kiristoos immoo hafuura qulqulluun nu cuuphe. Kun ergaa addunyaatti dabarsuuf ija akka guunnu kan godhu isa kana jechuudha. Being baptism by Holy Spirit. Tokkotti qofa achi akka dhaabatu miti. Luqaas boqonnaa 11:13 irratti isin hamoota taatanii ijoollee keessaniif waan gaarii kennuu barbaaddan yoo ta'e an akkamitti irra caalchee hafuura qulqulluu isiniin kennu jedha. Kana jechuun yeroo kadhanne yeroo hundumaa hafuura qulqulluu maal ta'a jechuudha? Nuu kennama jechuudha. Nuu kennama jechuudha. Kanaaf hafuurri qulqulluun ulfina waaqaa isa ittiin addunyaa fuuldura dhaabachuuf ija akka guunnu nu godhu jechuudha. Bara dhumaa keessatti illee kan ittiin chaappeffamneetiin jennu golgaa keessa galuun kenna kan ittiin mirkanaa'eetiin jedhu hafuura qulqulluu fudhachuu kenna. This is glory. Yoo kanan taane fuula waaqaallee dhaabachuu hin dandeenyu. Lammaffaa Phexros 1:17 irratti Kiristoos abbaa isaarraa maal fudhate jedha? Gaara jijjiiramaa gubbaa irratti. Yeroo lama kunuut ilmi koo naan jaaladhu sagaleen jedhu samiirraa dhufeera. Tokko yeroo Kiristoos cuuphame. Lammaffaan yeroo gaara jijjiiramaa gubbaa irra turan jechuudha. Yeroo kana kunuut ilmi koo naan jaaladhu yeroo jedhe mee maaltu ta'e? Phexros oduu duriin dubbannu jedha. 16 irraa gad dubbisame. For we have not followed cunningly devised fable. When we made known unto you the power and the coming of our Lord Jesus Christ, but were every eyewitness for his majesty. For he received from God the Father honor and the glory. He received honor and the glory from the Father. When there came a voice to him from the excellent glory, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Yeroo jecha kana jedhu hundumaa Father give his glory to his son. Christ received glory from his Father. Okay, abbaa irraa maal fudhateera? Ulfina fudhateera. This is it. Nullee ulfina ka fudhanne eenyu irraa? Kiristoos irraa. Kadhata isaa sadhumaa keessatti Kiristoos ka dubbate wangeela Yohaannis boqonnaa 17 irratti akkana jedha boqonnaa 17 lakkoofsa 22 irraa. 22 irraa. And the glory which is the gavest me I have given them, that they may be one even as we are one. So oneness of the Son and the Father is glory. They have one glory. Father give his glory to his Son. Because of that, Father and the Son are one. We are one also with each other if we receive the glory of Christ. Chain that attach us together. That is glory. That is his spirit.
hafuura isaati. Inni kun ka tokko nu godhe tokkummaa hafuuraati kan nu qaban. Abbaan ulfina ati naaf kennite isaaniif maal godheera jedha? Kenneera jedha. Kenneera jedha. Kun akka aniifatti maal taane tokko taane. Akkuma nuyi tokko taane isaan tokko haa taaniif ulfina ati anaaf kennite isaaniif maal godheera jedha? Kenneeraa jedha. This is ifa baay'ee. Kanaaf hundi kennayyuu ulfina irraa gara ulfinaatti jijjiiramna jechuudha. Ulfina irraa gara ulfinaatti. Gaafa cuuphamnu ulfina isaa fudhanne, deelii gaafa kadhannu hafuura qulqulluu ulfina isaa fudhanne, ammallee bara dhumaa keessatti kan eegganneeti hin jennu humnaan bu'aa hafuura qulqulluu yookaan ammoo dhugaa irratti miilaan lafa gadhaabachuu that is from glory to glory. Ulfina irraa gara ulfinaatti. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 3:18 irraa akkas jedha. 3:18 irraa. Ammas nuyi fuula keenya utuu hin haguuggatin ulfinni gooftichaa nu irraa akka calaqqisu hin goona. Nuyis ulfina gara ulfinaatti darbuudhaan fakkaattii isaa akka taanuuf akka goofticha isa hafuura sana biraa nuuf dhufeetti hin diddiiramna jedha. Ingiliffii isaa akkas jedha. Yoo tokko waan fayyadamu. But we all with open face beholding as in glass the glory of the Lord as changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Have you seen? The Spirit of the Lord is attached to his glory. So, ulfina gar ulfinat kattin jijjiramne hin jennu ulfina kana qabaachuun baay'ee murteessa. Tiksiisa dhumaa dubbiseen gara dhumaatti fide. Kiristoos deebi'ee gaafa dhufu ulfina isaa, ulfina ergamoota qulqullootaa fi ulfina abbaa isaatiin kan inni dhufu. Kanaaf namni fuuldura dhaabachuu danda'u ulfina Kiristoosii nama qabu qofa jechuudha. Kana jechuun hafuura isaa nama qabu qofa akka ta'eetiin jedhu. Lafa ka'a. Yoo kana hin taane dhokachuutu dhufu. Dubbii lama dubbatama gaafsan. Dubbiin tokko gaaraana nu jigii, nu dhossii ka jedhu. Dubbii inni lammataa immoo inni eeggataa turre kunoo maal ta'e nu dhufee ka jedhu. Inni eeggataa turre gooftaan waaqayyo gonkin nu dhufee ka jedhu. Kiristoos yeroo deebi'ee dhufeetiin jedhu Luqaas boqonnaa 9:26 irraa akkana jedha. For whosoever shall be ashamed of me and my word, of him shall the Son of Man be ashamed when he come in his own glory and in his Father's and of the holy angels. Ulfina abbaasaa kan ergamoota qulqulluu fi kan ofii isaatiin yeroo deebi'ee dhufu isaanitti qaanaa jira. Kanaaf namoonni hadha isa bakka bu'anii ulfina isaa addunyaatti mul'isan qofatu eenyullee anatti dubbii koottis yoo yeelle ilmi namaa ulfina isaatiin kan abbaa isaatiin kan qulqulloota ergamootaatti yommuu dhufu isatti yeellaa jira. Kanaaf dhugaatti jabaannee akka dhaaban. Lafa kanarra ka jirruuf ulfina isaa agarsiisuuf akka ta'e. Jireenyi keenya, duutii keenya, wanti hundi keenya ulfina waaqaatiif. Kanaaf maal jedha? Yoo nyaattanillee haa ta'u, yoo dhugdan waan hundumii maal godhaa jedha? Ulfina waaqaatiif godhaa jedha. Kanaaf ergaa ergamoota sadanii keessaa inni jalqabaa waaqayyoon sodaadhaa. Ulfinallee maal godhaa? Kennaafi ka jedhu as keessa jira jechuudha. Lafa kanarra ka jirru ulfina waaqaa kennuuf akka ta'e. Kanaaf akkuma abbaan ilma isaa erge Kiristoos nu ergeera. Akkuma abbaan ilma isaatii ulfina kenne Kiristoos ulfina nuuf kenneera. Kanaaf nu Kiristoosin bakka buune addunyaatti ulfina isaa mul'isuu qabna. Sababni isaa Kiristoos akkana jedha. Namni anarraa dhuge burqaa bishaan jireenyaa ta'a jedha. Burqaa bishaan jireenyaa ta'a jedha. Isa keessaa burqa jechuudha. Burqaan bishaan jireenyaa. Burqaan bishaan jireenyaa nu beenu tokko qofa. Innis hafuura qulqulluu. Innis ulfina waaqaati. Hafuurri qulqulluun bishaan jireenyaati. So namoota biraatiif bishaan jireenyaa madda ta'uu qabna jechuudha. Kanaaf lafa kanarra nu kaa'amneerru. Dhugaatti akkas ta'uu akka dandeenyu waaqayyo ka dhageenyu haa eebbisu eebbifamaa kadhata gabaabaa goonee xumura. Abbaa jaalalaaf waaqa nagaa carraa nu kenniteef maqaan kan kee ulfaatu. Ammallee guutummaa jireenya keenyaa irra ati moo'i. Alaabaa kan kee akka ol qabnuuf nu gargaari. Bara jireenya keenyaa guutuun harka keessatti nuuf haadhu. Maaraanaata dafii kottu maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhannaa abbaa. Ameen. Ameen. Eebbifamaa.